Bilbilli keessan yoo isin harkaa bade maal gootan? Hattuu yoo isin harkaa hatte maal gootan? Bilbila keessan tooftaa ittiin barbaaddattan? Matoo paarsantii dhugaa kan ta'e bilbila keessan iddoo inni jiru maal akka fayyadamaa jiru bilbila keessan isin harkaa bade irratti imeelii keessaniin tooftaa ittiin laallattan akkasumas iddoo inni jiru maappidhaan dhattanii akkamitti akka qabachuu dandeessan viidiyoo irraa kanarratti isinitti agarsiisa. Tole isaa kana gochuudhaaf appilikeeshinii tokko isin barbaachisa. Appilikeeshinii akkamitti akka itti fayyadamtanii fi eessa akka argattaniin isinitti agarsiisa. Tole aappii bilbila keessan irratti buufachuudhaaf aappii hojii onlaayin jedhu kana pilee istoorii gubbaarraa ni buufattanii. Aappii kana pilee istoorii gubbaarraa ergaa buufattanii ooppiin gochuudhaan keessa ni galtan. Aappii kana keessa siistama hedduu jira. Namni aappii kana bilbila keessan irratti buufattanii bilbila keessan irraa qabdan immoo keessa galtu. Keessa ergaa galtanii siistamoonni piroo ta'an hedduutu jira. Aappii kana pilee istoorii fa'aarraa buufachuu yommuu isin deeftan maallaqa isin gaafata. Itoophiyaa keessatti karaan maallaqa ittiin kaffaltanii fudhattan waan hin jirreef amma asirratti aappii hojii onlaayin jedhu kana keessatti firiidha. Kaffaltii tokko malee seentanii fayyadamtu. Tole isa kana gochuudhaaf iddoo sarchii kanatti DFD jettanii barreessitanii sarchii ni gootanii. Kanaan isin dhufa suuraa kanarraa harka keessaniin galee tokkodhaan haala kanaan keessa yommuu isin galtan diskiriipshinii isaa dubbisuu ni dandeessanii asirraa kara dhumaa kanatti gadi deemuudhaan iddoo geetit Google Play jedhu kana harka keessaniin gattuquudhaan bilbila keessanirratti daawunlood ni godhattanii. Bilbila keessanirratti install ni godhattanii ergaa install godhattanii ooppiin gochuudhaan aappicha keessa ni galtan. Imeelii bilbila keessanirra ture bilbila isin harka badirra kan ture itti galchitan. Iddoo saayin iin jedhu kana gadi tokkodhaan imeelii bilbila keessan bilbila isin harkaa bade yookaan immoo bilbila hattuun isin harkaa fudhatte iddoo imeel or poon nambar jedhu kanatti imeelii keessan kan bilbila sanirratti fayyadamaa turtan itti galchitan. Haala kanaan imeelii keessan ergaa itti galchitanii iddoo next jedhu kana harka keessanii yeroo tokko gadi ni tuttu. Haala kanaan paaswordii imeelii keessanii fi imeelii keessan iddoo kanarratti erga guuttanii next jettanii fayyadamaa an ture. Galaxy F13 Oppo Reno8 fayyadamaa ture imeelii kanaan jechuudhaan. Amma bilbila barbaadu bilbila isin harkaa bade kan barbaadan isinitti himaa bilbila keessan marxachuudhaan keessaa Galaxy bilbila keessan bilbila isin harkaa bade bilbila barbaadan irratti harka keessanii yeroo tokko gadi ni tuuttanii. Akkuma argaa jirtan bilbilli kun baalee roobee galma abbaa gadaa naannoo jedhamu bira jira. Mallattoo aykanii kanaan isinitti mul'isa. Aykanii kanaan mallattoo pilaasii kana gadi tokkodhaan ni bal'ifattanii galma abbaa gadaa bira. Akkuma asirratti argaa jirtan ammallee mallattoo pilaasii kana gadi tokkodhaan bilbila keessan iddoo inni jiru naannoo inni jiru akkuma argaa jirtan eriyaa kana keessa jira bilbilli kun baalee roobee naannoo galma abbaa gadaa naan jedhee jira. Haala kanaan qabachuudhaan iddoo san naannoo isaa akkanumatti yommuu ani qabadhee luka kiyyaan deemu bilbila achi bira nageessa. Naannoo san dhattanii salphumatti bilbila keessan qabachuu ni dandeessan. Inni biraa immoo nama saniif tekistii barreessuu ni dandeessu akkasumas sagalee wayii kennuufi ni dandeessu. Nama bilbila keessan harkaa qabu sanii saawundiidhaan imeelii isaa kanarratti saawundi kan jedhu yoo tuttan haala kanaan sagalee keessaan rikoordi gootanii isarratti erguu ni dandeessa. Haala kanaan irratti erguu ni dandeessan bilbila keessan bilbila isin harkaa bade bilbila aandiroodii kamirrattuu ni dalagaa siistamiin kun. Bilbila aandiroodii kamirrattuu fayyadamuu ni dandeessaniin. Haala kanaan bilbila keessan bilbila isin harkaa bade salphumatti barbaadanii argachuu ni dandeessan. Maarree hordoftoota keenya tooftaadhaan akkanaa kana chaanaala kana gubbaarratti guyyaa guyyaadhaan sheer isiniif godha. Isinis chaanaala keenya foloo laayik sheer akkasumas wanta isin dhibee koomentii barreessitanii nagaafachuu ni dandeessan. Tooftaan kun bilbila aandiroodii hunduma isaatirrattuu ni hojjeta. Bilbiloota ayfanii irratti hin hojjetu. Namoonni bilbila ayfanii qabdanis koomentii na barreessa. Viidiyoon irratti isiniif hojjechuu danda'a.